kabajamoo dhaggeeffattootaa fi hordoftoota qophii Oromiyaa 24 nageenyiif jaalalli tokkummaan bakka jirtanitti isiniif haa ta'u jecha har'ammoo waa'ee seenaa gootichaa Agarii Tulluu isiniif qabannee dhiyaanneerra. Hanga xumura qophii keenyaatti nu waliin turaa jecha namoonni chaanaalii keenyaaf haaraa taatan subscribe akka nuuf gootan asumaan isin gaafanna. Agarii Tulluu giddu galeessa Oromiyaa godina Shawaa Kaabaa aanaa Dagam iddoo addaa Leemman Sillaasee jedhamtutti bara 1934tti dhalate. Agarii Tulluu diimaa gara magaalaatti aanuu fi dhaabbanni isaa baay'ee gabaabaa kan turedha. Yommuu halaalatti ilaalan nama homaa hin beekne kan fakkaatu yoo ta'u, yeroo baay'ee fuulli isaarraa gammachuun kan dubbifamu nama ture. Onneen isaa garuu dhiibbaa ilmaan nafxanyaatiin kan madoofte ture. Namoonni isatti dhiyaatan akka ragaa bahanitti Agariin garraamessa, garraamummaan isaa garuu sodaataa kan isa hin goone hinumaayyuu akka inni hiyyeessaaf falmuu fi baay'ee kan isa gargaare ture. Agarii Tulluu bishaan daakuudhaan yeroo ijoollummaa isaa kan dabarse yeroo ta'u, gootichi kun umurii ijoollummaatiin 1950tti leenjii loltummaa fudhachuun waraana yeroo sanaa Kubur Zabanyaa jedhamu kana mana mootummaa eeguu keessatti qaxaramu magaalaa Finfinneetti gale. Waraana keessatti qaxaramuu murteessuun isaa jaalala sirna sanaaf qabu osoo hin taane booree garaa isaa guuttee baafachuuf mala ittiin leenjii loltummaa fi meeshaa waraanaa argatuuf mijeeffachuufis ture. Loltuu Kubur Zabanyaa ta'ee hojjechaa jiru kanatti loogiin sanyii biyya kana keessatti dagaagee jiruu fi cunqursaa uummata Oromoo irra gahaa ture sana arguudhaan garaan isaa caalaatti murtoo qabsoo hidhannoo gochuuf murteessee sanarra akka ga'u gumaacha guddaa godhe. Kana malees wayita salaalee lafa dhaloo turetti dhiibbaa ilmaan nafxanyaa yookaan abbaan lafaa ilmaan Oromoo irra gahaa jiran suni umurii ijoollummaa isaatti sammuu Agarii keessa seenee ture. Wayita loltuu Kubur Zabanyaa ta'uun Finfinneetti tajaajilaa ture sana miseensa waldaa wal gargaarsaa Maccaaftuu Lamaa ta'uudhaan sochii sabboonummaa Oromoo waldichaan jalqabe sana keessatti illee qooda fudhachaa akka ture seenaan jireenya isaanii mirkaneessa. Waldaa kana keessatti illee Jeneraal Taaddasaa Birruu wajjin wal argee dhimma qabsoo Oromoo irratti mari'achaa akka turanii fi Agariin caalaatti akka inni murtii jabaa kanarra ga'u kan godhes ture. Bara 1959tti wayita hooggantoonni waldaa Maccaafii Tuulamaa mootummaa Haayile Sillaaseetiin yakkamanii mana hidhaa galanitti Agarii Tulluu immoo hojii loltummaa Kubur Zabanyaa hojjechaa jiru sana dhiisee meeshaa waraanaa hidhatee jiru fudhachuun gara bosona Salaaleetti qajeele. Tarkaanfii kana fudhachuuf kan isa kakaasee cunqursaa uummata Oromoo irra jiru san hambisu karaa nagaa waan hin yaadamneef qabsoo hidhannoo gaggeessuun barbaachisaa ta'uu isaa waan itti amaniif erga qabsoo hidhannoo irratti bobba'ee booda sodaa tokko malee uummata fincila diddaa garbummaatiif akka kaka'an barsiisaa ture. Uummanni abbaa lafaa akka hin gabbarree fi abbaan lafaa immoo uummata irraa erboo akka hin fudhanne akeekkachiisaa kan ture wayita ta'u, abbaan lafaa ajaja isaa kana fudhachuu didee irratti immoo tarkaanfii fudhachaa ture. Ilmaan nafxanyaa gochaa Agarii kun kan isaan aarsee fi rifachiise waan ta'eef gootni kun akka waan shiftaa ta'e fakkeessuudhaan uummata burjaajessuuf yaalan illee jaan isaa amala shiftaa waan hin qabneef uummanni irraa kan hin fudhanne ture. Sababiin isaas Agariin akka shiftaa qabeenya namaa kan saamu osoo hin taane rakkoo hiyyeessaaf nama falmuu fi qabeenya warra ilmaan nafxanyaa qofa addaan baasee nama saamu ture. Agariin bosona keessa dhokatee kan taa'u osoo hin taane guyyaa saafa'an baadiyyaadhaa hanga magaalaatti uummata keessa deemee balaa sirni sun uummata Oromoo irraan ga'aa ture sana nama ifatti uummata barsiisaa ooludha. Sababiin isaa immoo uummata biratti fudhatama waan argatee fi qabsoon inni gochaa jiru uummata bal'aaf ta'uu uummanni dursee waan hubateef ture. Agariin uummata Oromoo biratti jaalala guddaa waan horateef mootummaan abbaa irree sun Agarii argachuun lilmoo takkitti tuullaa cidii gidduu keessaa barbaadu itti ta'eetus ture. Kanarraa ka'uudhaan nama Agarii argee qabees ta'e nama Agarii bakka jiru argee mootummaatti himeef badhaasni guddaan akka kennamu mootummaan labsee ture. Gootni kun baay'ee abshaala waan ta'eef tooftaa garaagaraa fayyadamuudhaan uummata amansiisaa akka ture ni dubbatama. Keenyaaf bara qabsoo isaa keessatti guyyaa tokko ergamtoonni mootummaan garboomfate abbaa irree biraa dhufan kan dhalootaan Oromoo ta'an Agarii qabanii kennuuf akka dhufan waan dursee dhaga'eef galgala bakka isaan jiranitti akkuma tasaa irra ga'e. Sana booda jarri nu ajjeesa jedhanii baay'ee rifatanii inni garuu akka isaan ajjeesuuf hin dhufne itti himuutiin tasgabbeesse. Sana booda akka ana qabuuf yookaan ajjeesiiftan dhaga'een dhufe. Akkanumaan dhamaatan malee ana rasaasni hin ajjeesu jechuun isaan fuuldura dhaabbatee rasaasa sobaa kan yeroo Kubur Zabanyaa ture argatee qawwee isaa keessa galchuun ofitti dhukaase. Du'uu dinnaan jarri baay'ee rifate. Itti aansee immoo rasaasa sana qawwee isaa keessa godhee ergamtoonni sun akka itti dhokaasan ajajee fuuldura dhaabbate. Haaluma inni ajaja dabarseen dabareedhaan itti dhokaasanii garuu Agariin homaa hin taane. Sana booda Agarii rasaasni hin dha'u jechuudhaan bal'inaan odeeffama. Kun immoo sodaa nafxanyoonni Agarii irraa qaban kan dabalee fi fudhatamni Agarii uummata keessatti qabullee akka dabalu taasise. Kabaja guddaas akka
akka argatu ta'e. Agarii Tulluu hordoffii mootummaa Abbaa Irree waan itti baay'ateef yeroo hundaa of jijjiiree qabsoo sana adeemsisa ture. Yeroo tokko qeesii fakkaatee yoo deemu yeroo biraa immoo kadhattuu fakkaatee deema. Yommuu barbaade immoo qotee bulaa baadiyyaa fakkaatee waan garaasaa hojjechaa tura. Yeroo sana namoonni oduu funaananii qaama nageenyaaf geessan Agariin qeesii fakkaatee amma asiin darbee agarree ture yoo jedhan tibba sana namni uffata qeesii uffate hundi qaama nageenyaatti qabamanii qorannoo irratti gaggeeffama. Xiqqoo turanii immoo Agariin kadhattuu fakkaatee yommuu asiin darbu agarree ture oduun jedhu qaama nageenyaa qaqqaba. Tibba sana immoo kadhattuun hundi qabamanii mana hidhaatti guuramuun kanuma barame ture. Garuu Agarii argachuun hin dandeenye. Agariin gaafa ofii isaatii barbaade malee qaama nageenyaa hin mul'atu. Garuu isaanuma wajjin oolaa isaanuma wajjin bula. Uummanni Oromoo Salaalee akka Agariin harka mootummaa of ulaa sanatti hin kuufne akka armaan gadii kanatti sirbaan waaqa kadhatuuf ture. Kuyyuu hirroobiin yaa cabbii hurufa kuyyuu hirroobiin yaa cabbii nafseetti faradiin Agarii Tulluu baasee arbii jechuun uummanni Salaalee Agariif waaqayyoon kadha ture. Gaafa naftanyoota irratti tarkaanfii fudhachuu barbaades tasoo osoo hin taane akka qophaa'anii eegan dura ergaa itti dhaameetuma dhaqa ture. Keenyaaf guyyaa tokko bulchaa aanaa Dagam yeroo sanaa kan ta'etti akka dhaqu ergaa itti dhaame. Guyyaa jedhame yoo ga'u namichi waardiyyoota isaa qabatee meeshaa isaa hidhatee loltuu isaa hidhachiisee dhufa Agarii eeguutti ka'e. Osuma eegaa jiru kadhataan uffata baay'ee moofee uffatee kadhachaa deemu tokko mana bulchaa kanatti goree kadhate. Hojjettoonni isaa kadhataa kanaaf midhaan kennanii fi nyaachisanii. Aduu waan natti dhiyeef bakkin ani deemu immoo bosona keessa darbeeti waan ta'eef shiftaan na reebaa akka gooftaan keessan na bulchuuf naaf kadhadhaa jedhe. Hojjettoonnis gooftaa isaanii kadhatanii fi yaa bulu achi baaxii mana jalaa sana yaa ciisu jedhee heeyyamee fi kadhatichis bakka bultii argate. Sana booda dhufa Agarii eeguu itti fufanii. Sa'aatiin beellamaa darbus Agariin dhufuu waan dideef abbaan aangoo suni duraanuu erga yoomii tikseen na fuuldura dhaabbattee na lolti jechuun tuffii Agariif qabu mul'isuun laphee ofii dhiyeesse. Yeroo kana kadhataan baatii jala ciisu sun waan namni kun jechaa jiru hundaa sirriitti dhagahaa ture. Erga obsaan xiqqoo ture booda kadhatichi bakka ciisuu ka'ee shugguxii qanqallootti kadhachaa ture sana keessaa baasee gurra bulchaa sana irratti qabe akka harka kennatu gaafate. Namichis naasuudhaan qawwee isaa lafa godhatee harka itti kennate. Edaa kadhataan bakka bultii gaafate sun Agarii Tulluu ture. Sana booda Agariin namichas waardiyyoota isaa walitti hidhe erga garafaa ture booda mana tokkotti galchee balbalatti cufuudhaan meeshaa waraanaa isaanii fi maallaqa fudhatee deemuudhaan waan ta'e sana akka bulchaa godinichaatti fiiche deemuudhaan itti himu ajaje. Yoo himuu baate garuu yeroo biroo deebi'uudhaan akka ajjeesu akeeke. Gochaan Agarii kun kan rifachiisee fi baay'ee aarsee bulchaa naannoo Kuyyuu yeroo sanii kan ture Fita Uraarii Muluu Asanuu anuu Agarii nan qaba jedhee dhaadachuudhaan bulchaa godinichaatiif waadaa gale. Akkattiin qabuuf qawwee domooftorrii Ameerikaa 5 kennamee ture. Qawwee kunis ashkaroota isaa hiruun barbaacha Agariif aanaalee Kuyyuu warra Jaarsoo, Giraar Jaarsoo, Dagam, Hidha Bu'aa Bootee fi Yaayyaa Gullollee lafa kana dura Agariin keessa socho'uun qabsoo gaggeessaa ture keessa ka'anii. Barbaacha baay'ina keessa naannoo lafa dhaloota Agarii kan taate bakka Leemman Sillaasee jedhamuun beekamtutti Agarii argatanii. Sana booda Agariin namoota ergamanii isa qabuu dhufan dura dhaabbachuudhaan injifannoo seenaan hin daganne galmeessisuu danda'eeti ture. Namoota qabuu dhufan kaan isaan ajjeese, kaan immoo madeesse, kanneen hafan immoo dheessanii gara dhufanitti akka deebi'aniif dargisiise. Sana booda uummanni Salaalee gootummaa kana dinqisiifachuudhaan akka muluu of fakkeessanii Agariidhaaf sirba armaan gadii kana sirbaniifis ture. Anaa rabbitu na baasee dabalee gurrarra yaasee burruusee seefaatu baasee qawwee awraajjaa gachisiisee. Yaa buruusee ashkara koo yaa buruusee ni lollanaan jettanii too sintoo rakkoorra na buusee jechuudhaan salphina muluu sirbaan agarsiisaa turanii. Buruusee fi dabaleen ashkaroota muluu turan. Guyyaa tokko bakka Agariin jiru kan dursee hubate Asmaariin duraan Agarii wajjin deemee faarsaa ture qaama nageenyaatti hime. Asmaariin kun kan Agarii ganeef namni bakka Agariin jiru hime lafa gaashaa 2 fi qarshii 10,000 badhaasa akka argatu mootummaan yeroo sana labsee ture. Sana booda humni dafee qaqqabee mana Agarii keessa jiru sanatti marsanii yommuu Agariin bahu ajjeesuu yookaan immoo madeessanii booji'uun eeguu jalqabanii. Humni waraanaa dafee qaqqabee itti marsuu waan dhaga'eef tooftaa itti harkaa bahu barbaadu jalqabe. Sana booda qamisii dubartii kaawwatee kophee durbaa godhatee shaashii hidhatee durba bareedduu fakkaatee karuma balbalaatti bahee deeme. Yeroo kana waraanni iddoo qabatee eegaa jiru ilaale
salaalee sanyoon isaa baatee inni itti aanee dhufa jedhanii of eeggannoodhaan eeguutti ka'anii agariin duubatti darbuun jaalleewwan qabsoo isaa wajjin boombii fi rasaasa itti roobsuudhaan loltoota baay'ee ajjeesuun kaan immoo madeesse warri kaan immoo gara dhufanitti akka deebi'an godhe gama agariitiin jaalleen qabsoo tokko qofaatus wareegame sochiin agariin jalqabe kun hirriba kan dhoowwate mootummaan Haayile Sillaasee loltoota baay'inaan gara salaalee naannoo agariin qabsoo hidhannoo agariin bakka jiru nutti himaa jechuun uummata dararuu fi hidhuus itti cimse baay'inni loltoota bobbo'ee sulultaa hanga qarree gohaatti kan lafa dhibbise ture yaa ta'u malee uummanni naannoo sanii namni tokkoyyuu agarii dabarsanii kennuurraa ofuma dararaa fi gidiraarra gahoo fudhachuuf filatani qabsoon agariin godhus salaalee keessaa aanaa ja'a jechuun aanaa dagam kuyyuu warra jaarsoo hidha bu'a boote giraar jaarsoo fi yaayyaa gullallee yoo ta'u shawaa dhihaa keessaa immoo aanaa meettaa ture kanaaf agarii eessa akka oluu fi bulu hin beeku har'a bakka tokkotti yoo argame bariisaa immoo iddoo biraatti argamu ture dhumarratti qabsoo hidhannoo kana gara kutaa oromiyaa biraatti babal'isuu fi iddoo jijjiirrachuudhaan umurii qabsichaa dheeressuuf yaada gara dhiha oromiyaa wallaggaatti bobba'e gaafa gara wallaggaatti deemu finfinnee naannoo qacanii madaaniyalamii jedhu bakka duraan itti boqotutti goruudhaan jaalleewwan qabsoo isaatti gara magaalaa naqqamteetti deemuusaa fi isaanillee akka isa hordofuun garas deemanii xalayaa barreessuuf dubartii haadha manichaatti kenneefii deeme xalayaa kanarratti hoteela keessa qubatullee barreesseefii ture isuma bakka sanii gahee qaamni nageenya mootummaa abbaa irree agarii barbaachuuf iddoo qacanii madaaniyalamii kana dhaquun mana agariin boqote sana seenuun haadha manaa sana dirqisiisanii bakka agariin jiru gaafachuun xalayaa sana dabarsite akka kennituuf seenaarraa hubanne ka agariin boqotu kana kan hime immoo namuma dura agarii wajjin dirree qabsoo galee booda maallaqaan mootummaan sun bitate akka ta'e qorannoon seenaa godhame ni dubbata erga xalayaa agarii jaalleewwan isaatti katabee sun harka diinaatti kuftee booda guraandhala 8 bara 1962tti magaalaa naqqamtee hoteela keessa boqote keessatti gootichi Oromoo Agarii Tulluu harka warra of tuultotaatti kufe sana booda gammachuudhaan agarii fudhatanii gara salaalee geessuun magaalaa Fiicheetti hidhan uummanni qabamuun agarii aarsee sodaa tokko malee dirreetti bahanii agariidhaaf sirbu jalqaban yaa hoolota obborii hoolota hamdee gugurraa sanii shiboorra maranii harka garii biddoo sanii jechuun dhaamsa dabarfachaa ture dhaamsi sirba armaan olii kanaa dhaamsa guddaas ture hamdee abarraa nafxanyaa uummata salaaleerraa lafa fudhatee biyya isaaniirraa akka baqatan godhe yoo ta'u hoolota hamdee jechuun immoo waardiyyoota hamdee jala kaachuudhaan uummata isaanii rakkisaa jiran jechuu isaanii agariin erga hidhamee turtii ji'a tokko keessatti akka duuti itti murteeffamu godhanii sana booda eebila guyyaa wiixataa bara 1962 magaalaa Ambisootti obboloota isaa Jimaa Tulluu fi Hirkoo Tulluu wajjin bakka uummanni baay'inaan jirutti fannisanii ajjeesanii Jimaa Tulluu fi Hirkoo Tulluu obboloota agarii ta'uun qofa fannifamuun ajjeefamanii duuti ijoollee Tulluu kan baay'ee isaan aarsee uummanni Oromoo salaalee akka armaan gadii kanatti sirbaan gadda isaanii ibsachaa turani yaa haadhatoo yaa tarrafuu tokko du'ee lamattafu lama du'ee tokkottafu sadii du'ee maalittafu jechuudhaan uummanni salaalee jaalala agariif qabu sirbaafii turani agarii Tulluun seenaa qabsoo uummata Oromoo keessatti goota bara baraan kabajaa fi jaalalaan yaadatamaa kan jiraatuu fi sochiin sabboonummaa Oromoo inni godhe laphee ilmaan Oromoo keessatti kan hin bannedha kabajamtootaa fi dhaggeeffattoota qophii Oromiyaa 24 gabaabumatti kanan amma isiniif qopheesse seenaa gooticha salaalee agarii Tulluu kan turedha waan dhaggeeffattaniif guddaa galatoomaa isiniin jecha qophii gara biraatiin yeroo biraan ga'ulitti deebutti nagaan turaa isiniin jecha namoonni chaanaalii keenyaaf haaraa taatan anaa dhufu chaanaalii keenya subscribe nuuf godhaa.